RM1. Maal jechuu barbaada? Maallaqni Eenyu? akkana jiin guruppii keessan naa dhufee jira. Jaalibsaa. Dhiisi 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 dhiisi. Ana haga dhaqee mana Ustaaz Hamzaatti wallaahi dhimma keenya Hoggasuman naa dhufe. Hoggasuman naa dhufe jaalibsaa kiyya keessaan. Akkas. Jaalibsa. Yoo keessaan dhufe hin beeku malee as gubbatti garuu hin dubbanne. Milkooftu. Wallaahi dhufee jira laal. Lubbuu tiyyan sii kenna maaluma feetee maaluma barbaaddee manaa xaarees yeroo sangaa nama meeqa wajjaa soitan saa? Akkasii qurba. Keessa aanaa namni. Silkii hin agarre. Yeroo rakkadhu waamilee dhabe. Si malee. Family tap tap godhaa. Gee dhufe. Ana gaa qabe. Memberii ta'a mee Gara hundi jee keessanuu bariyaa namni jirtan kun. Ay, Ustaz Baba Baba amma maal godha beektaa? Yaa ni maraadhe. Keessaan Yaa ni keessaan maraadhe. Yaa atattamaan si ni maraadhe barbaada. bar. Atattamaan si Rabbiin naa barbaada fayyisu keessaan. amma fayye. Dhaggeeffadhu. Laa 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 hin maraanneeti. Ati aarii qabdaa. Mubee wanni si gaafadhu. Haa sammuun Mubaarak. Aarii isaa inni iftaa keessaan haasofna Itoophiyaa irraa ishee. sammuun na ooge. Waan balleessitu kana booddee amma Mubaarak wanni si teessee gaafadhu. Mubaarak. qoy jaalibsaa as teessee callumetti haasofsiisaa taate ati. Intaloo shawaa bareedduu akkam bareeddii minaamin Ani bara ababaa guutuu didanii maal maal jechuu didanii Dhiiqii mataa lamaa naa aarsanii barree waan balleessitu. na dabbare bar taap taap hin godhanii ababaan guutanii. Ababaa 14. Guutamee ababaa 14. Intal qabi afaan kee Ababaa 14. taaptaabiin godhanii namni humni sadii si barsiise. Agartii haasa'i warra mana ol galchitetti haasa'i usii Firaasha nama. namaa kana hunda kun firaasha namaa kana hunda as qabdee dura qabda eessan taaptaap si godhan si ilaalani. Wayi. Gubannee bar. Dubbadhu Dubbadhu mugaare. karaa gubatte. Mubaarak Facebook wanni isaa kana maa deebisuu dadhabdan sa isin akkamitti yaalinii fi TikTok isaa deebisuudhaaf yeroo takka ni deebi'aa fi. Hin deebu viidiyoodhaaf yaallee dadhabne. Ana deebisaa fi jaalibsa. Ni deebi'a ni deebi'a. Ni deebi'a. Ni deebi'a. Garuu- Xiyyaa'u takka baan ta'ee deebi'ee lammaffaa kutee. Sharxii qaba. Sharxii jira malee. Okay, lakkoofsa sittan ergaa lakkoofsa hin baneen illa. Tokkoffaa Nama jechuun hin deebi'aa akkasitti booda deebitanii gana waan biraa akka wanna hin jenne inni deebi'aa ni bar seerri tiktookiin seera mataa isaa qaba. Waan irratti riippoortii godhan ilaalam akka deebi'uuni waan wanti irratti riippoortii Waan godhan irratti sun riippoortii dirqama. godhan viidiyoo sadii na jala haatan. Viidiyoo sadii argatan. Jechuun waan irratti Viidiyoo isaan jedhanii sana riippoortii godhan Erga laayifii laal. Meemee Erga laayifii dhaggeeffadhaa irraa mee nama bahee. dhaggeeffannu. Muallimni Erga jira. laayifii irraa. Muallimni Laayifii irraa. muallimni tiktookii balleessuus deebisuu danda'u as jira waan ta'eef wala dhaggeeffannu ulamaa. No muallimaa fi miti mubaarak asuma teettee na raggaxiniiti dhageeffadhu kaa jechuun seera deebisutu jira seeran deebifnetu jiraa fi malee Bakka waan ofii biran godhaan waan ofii biran godhaan iddoo olan irra deebulantu caala. No ani sin caalillee hin beeku laala ani sin Iddoo olan caalillee irra hin beeku deebulantu caala dhiifama nuu godhaati achan deebi maafani. No ani sin caalillee hin beekuuti laala. Waan ofii nu arrabsaatti. Ah. Allah. Akkanatti onneen Tap tap godhaa, guys. jijjeettila. Shakkeetiin jira ustaazin kun ammallee hidha deemuun oolu. Yoo waa dubbanne muallima Ustaaza. tap tap godhaa. Jaalibsaa jaalibsaa. Wayi. Ustaaz si sodaadhe mallee. Jaalibsa muudii kana dhiisi. Tokkoffaa. If jaalibsaa wallaahi billahi muudii. Ustaz Muhammad Bayaa qoya nasirraa dubbata. Wayi yoo Ustaz jechaa Muhammad oole afaan Bayaan kiyyaa kan inni maali? hidhamee fi waa hatee waa butee nama arrabsee osoo hin taane fayyaa isaa irratti rakkoo geessisuu jennaan seera mootummaa Itoophiyaatiin of ajjeesuun yookiin rakkoo ofirraan ga'uun dhorgaa gatiiteef ragaa qabatamaatiin viidiyoodhaan warra mootummaa itti waamamee qabsiifame. Maaliif? Akka Ragaa inni qabatamaadhaan hin jedhin Mubaarak illee Dhaggeeffadhu akka ramatti inni baatu rakkoo jirta. ofirraan hin geenye fidame malee. No akka rakkoo qabu takka deemeti qabu muudii sana kana yaa dhaayima. fayyadameef shira malee Jaalibsaa shira malee shiraa karatti hidhe. na qabanii baranaa waa balleessuu. Shirri tokko hin jiru. Shirri tokko hin jiru. Fidaa bahu. Waan kana dhaabaa nurraa. Shirri tokko hin jiru. Rakkoo ofirraan ga'u hin qabame. Shira Laa shira hedduu qaba shira hedduutu itti xaxame hin beektuti. Dhiisi jaalibsaan siin jedhee nu jiraatu. Amanta arrabsite naan janiiti waa hedduullee na qaban amma waa'ee kanaa inni irraa dhiisa wallaa waa'ee kanaa hogga yaadu shira hedduun natti yaadameen yaadachuun danda'u. Ustaaz Muhammad Bayaan ustaazummaatti si irraa si wayyaadha waa tokko naa seenii. Waan sirraan eegamne naa seeni waraabamaa. Wallaahi billaahi Mubaarak sirraa Musammaa dhiisinan dalagaa Gorsa obboleessummaa si gorsaa jira. Walaa namoota hedduu si jaallata. Dhiisi waan akkana aarii nama tokko lamaatti jettee sheeka lama tokko sadan tokko xaartee ofii keetii waan hin taane ittiin gali. Kaleessa nu gorsaa turte. Hadha immoo Gorsa Mubaarak kana fudhadhu. Mubaarak muuziqaa hin Wallaahi akkati bakka hin taane akkati bakka uummanni kun bakka hin taane si dhaabee si biraa deemuuf deema. Dhiisi si taafu. Bakka. Muuziqaa hin dhaggeeffadhu. Addaan fagaanna. Kalaas bakka addaan fagaanna kalaas. Na oolchita moo na bulchita? Sin oolcha moo sin bulcha? Maasalaama Geema walirraa kana fagaanna. na taphachiise akkanan TikTok irratti argamu agarta. Laala dhageeffadha geemii laal geemii Geema haa kana beellama sirriitti kana haa taphachiise. taphatu. Amantiidhaa fi Geemii waa'ee beellamaa miti waan dhuunfaa ofii qoyee dhiisuu maamma bayaati naa seemmeme. Geemii beellamaa dhiisi waan ofii Mubaarak guyyaattuu haa taphatu rakkoo qabu. Guyyaattuu haa taphatu. Dhageessee? Guyyaa itti qabatu. Ukkoo amma isin wanti isin jechuu ni qabdani laal. Wanni isin jechuu ni qabdani yoo isin dhagaye namni isin dhiyaatu fi kuun illee yaa waa'ee amantii keessan galini koomentii waa'ee amantii dhufanii si jala barreessani ignore godhii bira lufii jedhaani. Uffatee akka durii isaatti of kabajee haa jiraatu. Laa san hin dubbadhu laa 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 waa'ee amantaa Lakkii dubbadhu yoo jedhe sheekota immoo of dubbadhu xiqqeessa yoo waan ta'e takka hin dubbadhu. of xiqqeessa yoo ta'e immoo maasalaama wal biraa galleera jenne. Laa laa hin dubbadhu san Yaa. qubee lakkee. Nama of xiqqeessu wajjin wallaahi wanti nu of biraa goonu wal biraa goonu hin jiru. Gara kootiin na dhagaa yoo ta'e amma maal jedha taa'ee beekaa xiiqii namaa ta'e wayyo wayyoo intala bareedduu tokko akkasii akkam bareeddii minaamin ijji siin bareeda maaloo irraan eegamu. Geema kana taphadhee xiyyaa bo'oo achi bayaa. Na jaallatta. Qoy mi'aati. Mubaarik Musammaa Hin TikTok kanarraa taphattaa si gala. taphachiifna. Hin taphatta si taphachiifna. Taphachiisuu isa kam leencaan na amani. Sin jaalladhan beekta. Jaalala waa tokko. Bo'aan laal Mubaarik laal Mubaarik ni dhageessaa miti. Obboleessoo kanaan nama raachaa jira wooma kanan ofirraa bareeffadhee fiixadhee obboleessoo Itoophiyaa keessaa bahee deema. Akkasiinis si bareechina geemas taphachiifna. Akkana. Kanuma qofa narraa bareechi yookaan. Hin beekta. Akka gochuu dandeenyu hin Itoophiyaa beekta. keessaa baheetan dalagadha. Itoophiyaa keessa hin taawani. Waa biraa Kunoo. beekaa tirfiin haasa'inii Kunoo siin namaa ammaa jettee kabaja kee hin Ustaaz. gatinii. Abbo maali? Ustaaz kunoo ammaa waa alatti baasanii miti akka ala baatee geeman taphanne. Maluma keessa taa'aa turte. Boo isa kanaan narraa ala na teessise malee duraan ala taa'uun jibbeer. Osoo manni kun akkanatti hin bareedin. Manni kee eenyuti kun? Kan Muhammad Bayaan egaa. Mana Muhammad Bayaan tuqat tole? Eegaa. Amma hulumaa fi Alhamdulillah jeeqa. hulumaa fi oo soomana ijaartiin tiyya natti dhufuuf deemtu huluma takka kan itti soomana geemuma kana na taphachiisa. Hin ta'uu badha achi booda. Inshallah. Geemani taphataa Mubaarak follow deebisi TikTok inni jala gubate haaraa kuni. Inshallah tu gubadhu. Akkan. Ee, akka Galatooma. Salaannillee gee jira haadha faatee hanganaan dhufuu Mooditara qabda moo? dhiqadhu babbareeffadhu nyaata godhadhu buna dhaabbadhu. Fooloo sii deebi'uu dhiisuu namicha jazbaa joonjii fooloo sii deebi'uu dhiisuu hin beekne asirra teessee jechuudha. Kaan Haadha faatee na hamachuu dhiisiti. Qoy asi tola. haadha faatee. Achi baana. Oo. Si waliin arrabsan jechuudha waan ajaa'iba. Hanganan Ah, maal jechuudha? laaqana salaatee dhufee laaqana nyaadhee dhufutti buna dhaabbadhu dhidhiqadhu bareeffadhu taa'i. Maal naa gootu osoo nyaattee dhufte. Akka ati nyaattu gara haadha faateetii yaadanii Adaraa geema taphachuunii fi geema taphachuunii fi Ustaaz Maamma Bayaan geema taphachuunii bakka itti haasa'u tokko miti. Nu dhagahaan Faranjii hijaaba mataa qabdu. Dura naan haasa'e keessaan. Faranjii Keessaan naan haasa'e siin jedhe. Yoo dhageessa ta'e. Lakki yoo jette immoo maa salaama. Lalaba dhee. Hayyee Mubaarak Musammaadha hayyee. Waan biraa haasa'uuniif geema taphachuu tokko miti. Ustaaz Maamma Bayaan irra bannaati kabaja ofitti godhi. Nama kabajamaadha. Uummata warra kabaja keessaa baate. Wallaahi geema tokkichaa kana taphannaan Mubaarak Musammaadha mana kana tolfadheetan umraa dhaqaa ganaa barsiisummaatti hin deebi'a. Geema tokkichaa kana qofa raawwadha. Isatti deebi'uudhaaf egaa geema taphachuun rakkoo hin qabu. Si taphachiifna jenneerra. Garuu. Haasaa hin taane hin haasa'inin siin jedhaa jira. Gabaabumatti. Dhalaa moo dhalaa keessaan itti hin haasa'u. Kaameeroon sodaadha. Keessaan maaltu na dhibeen irra keessa. Kaameeroon sodaadha. Keessaan maaltu na dhibeen irra keessa teessee akkasitti fakkee ati kaleessa fakkeenya. Si galee? Ati kaleessa fakkeenya barsiisaa keenya nu barsiisaa turte anuu sitti waada nu sirraa baradhe. Anaaf siif rabbitu beeka. Asirra teessee abbaan barbaadde yeroo koomeentii hin taane yeroo tas teessee wuuyi akkam bareeddi kun wayyoo akkana minaamin jettee Bakka abbaan siifan dawwala barbaadde bakka. koomeentii hin taane si Keessaan siifan dawwala barreessitu bakka naa kanarraa jira beeku. natti dhaga'amaara. Kalaa silaa seen kaas irra teessee. Ayi. Okay, siifan dawwala ammaa hubeetan jira haadha faatee baay'ee baay'ee. Amma waan fedhellee jiru laali waan TikTok kana ni beekna Mubaarak naaf ati. Hanga geema taphatu TikTok isaa kunis haaraa yoo kana fanii irra godhuu baate yoo akka irratti hanjamuu baate namni illee hin dhufu. Laa laa wallaahi wallaahi geematu afee jennaan geematu afee jennaan barrii tokko tokko dhaggeeffadhoo qoy Ustaz Mamma Bayaan geematu afee jennaan barrii tokko tokko itti binna malee dhageessa wallaahi anjabaan kun waraabamu kana booddee. Birrii maal bitaniif inshaallah asiin dura birrii shilingii akkaawuntii irra galchaniifi. Waan lafaatee waan lafettaa an lafettaa lafaatee mee Mamma Bayaanuma gaafadhu mee Mubaarak siif akkami jedhiiti gaafadhu naa ta'u. Ukkoo ati hin bittaafi mubee ati tokkichi maal gootaa La akkana ilaa taphadhu geemin jedheen fanii gochuu jedhee waan hin taane hin haasa'in geematu afa malee. Mubaarak kun ammaa ushira sibbitu jira nama sibbitu jira as gubbaa taa'ee laal. Aboo Mubaarik akka jee geema taphadhu waan fokkottuun haasa'ini naan jedhe jaar ibsa. Kana galatoomi. Sirri naan jedhe yoo feete Galatoomi. intala adabdu san Nama adabbii sirraa gahaa baratee feete jira. qaama dhiqachiisii gallakkisii jedhe xahaarsi. Laa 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 laa. Yoo qabaatte xahaaradhu kootti jee. Laa Kun laa. hayyamuu baate. Iji laguun sirraa haa Laa dhaabatu laa. namichi. Wallaahi kalas. Hayyee irraa deebi'e Mubaarak yaa. Wallaahi rabbi isaa qajeelchuu an narkaa badeera waa'een keeti. Garuu Dhiise bakka ani waan biraan dubbadhu bakka geema. Kuma ijoolleen meeqa nuti kaleessa sanatti barataa turte ati. Sumaa ofii. Wallaahi badaa badaa argatte. Mubee Mubaarak Aboo kana kajetu xaaradhu karaa jechuun. keessaatiin itti Waan keessaan waan itti haasa'u uummata karaa Keessaan naa keessaatiin asirratti amma uummanni kanuma qabatee taphachiisaa bahu. wayyuu sagadii deebi. Hayyee laaqana nyaadha jan keessaan si wajji haasawa. Tolee marabbaa Daawwattee waadaa kaatee si deema gala. irratti deebita akkas. Dhumate. Waadaa si gala. Jaalibsaati immoo namicha dayyuusa eegee lama na wajjin na seen. Dhiisi jaalibsaan si jaallataa dhiisi. Nan jaallata Naa osoo siin na jaallate jedhee asirra taa'ee shiira sitti shiiraa jira laali jedhu. Wallaahi si arrabsee fooloo si hin guddifata malee mucaan kun onneen isaa qulqulluudhaa dhiisi. Tiktookii haaraa biroo balateera amma tiktookii haaraa wayii balatee dhufeera amma gidduu kana. Wallaahi jaalibsaan Pappaayya amma jedhi kaa. garaan qabu obee anaata arge. Keessaa jaalibsaa fi dabbaal hamtuu namaan qaba wallaahi. Amma sifarrattis dhiisime naa jedhe. Haadhuma faaxee tana faadha silaa garafuu qabna maal goonare. Hin raftu hoomiyyoon tuni kanatti qaaxiraa bulti. Namni halkan qaaxiraa bulu jaarsa tajaajiluu hin danda'u. Wanti irraa irra Ashahadu minan haadha faaxe. Ashahadu minan haadha faaxe jechuun ooltu ati inshaallah. Narraa dhayame namichi. Kaayiroo si fidaa koottu. Yaa silaa osoo kaayiroo na fiddee silaa. Gororri kiyya kun laal akkanatti mee himi mi'aami. Ijoolleen kaleessa si jalatti barataa turte si jala jirti namane akkana hin godhatin. Baay'ee dhiise. Haadha faatee ati gurbaa kana ni dhiifte moo ni dhiifte haadha faateedha. Wallaahi billaahi akkana haasaa geemna taphattu hin jiru. Baay'ee dhiisee. Siifan dawala kun amma dhufee mana ba'ee. Baay baay. Yalla. Baay'ee. Kunoo.